Bakka farree humaa yaadin anaatu akkatti akkamitti kana goota farree keedha. Anaa jiraan siin jee kee. Hai gafarre. Kanaatu jira walitti si arrabsa humaa yaadin wahii yaadee jira yaada sanarratti egaa akkatti goonu wal mari'anneeti marii goone akkasitti wanna jenna maame bakka dhiisi egaa kanan tahinii bakka anaas si jira osoo naan obboleettiin teessi jiruuti kana jetta. Sisi barra bakka. Rakkoon qabu furmaata furmaataan fidaan sin jee rakkoon qabu maamme narratti. Akkam jirtan Uummata keenya qaqqaalii fi kabajamoo warreen biyya keessa jirtanii fi biyya alaa jirtan hundi keessanuu akkam nagaa qabdanii fayyaa keessanii jira jirtu galata rabbii as keenya jira. Har'a immoo waan biraa isin jechuun feene isin nagaa qabdanii fayyaa keessanii alhamdulillah nuti nagaa qabna. Dammoo garuu wanta akka hannichoon baay'eedha narra dawwaltee tante na cingitee naan loltee Akkamitti na dubaa fayyitaa jettee rabshaa na keessa rabshaa na keessa bilbila cufa narra cufattee bilbila kiyya cufa akka irratti hin buune block na goote ani fi tanaan dawwakamee osoo hin jiruuti micoota akka keessummaadha keessummaadha haati dhufte keessummaadha. Eenyu jaanti suziidha sus diree ijoollee direetii garuu bikki ammaan tana isin jiraachaa jirtu finfinneedha jechuudha. Finfinnee kaatee dhuftee as jirti ammaan tana annicha wajjin illee walis saahiba. Fardi finsi barbaada farri koottu bikka kanatti wal agaruu qabneetti bikka kanatti naa baallamte achitti si eegu jira naan jiru jirti bakka ana agarre jechuudha dura dhufeetiin jira isiin agarre kun wajjin as baatee jirti susree dhuftee jirti dhuftee jirti dhuftee jirti dhuftee jirti yeroo tokko. Suuzi arra nagaa fayyaadha jirta fayyaadha. Maali hawwi aduu biyya keessanii na gubee ba. Ati dammoo oguma takka as deemtee finfinnee galtee hawwii aduu siisee na gubee. Wallahi aduu nu fixxee gurraachome na gartu. Ara gurraachomte wayi gurraachomte. Kaamera fuuldura jirti tina garree. Maal farree waan akkanaan fadhu sin hin beektu kana. Adaan amaluma kiyya amala godhadheetiin jira kaameraa qopheeffadheetiin namee eeggadha. Waan uumamu deemu yoo diina natti tirfteen si beeka amma ani eegaan cafaqame booda kaameraa qabadheetiin bikka fedhe dhaabbadha. Kaameraa jira. Sii mudii An kaameeraan hin sodaadha gaani beektaa inni. Kaameraa sodaatin. An Sus hordoftoota keenya kaameraa hin sodaadheeti. Maali kaameraa maal si godhe? Ni sodaadha. Ara kaameraa sin nyaatu waa tiksin sin godhe. Hordoftoota keenya nama kaameraa sodaatu maal jettanii? Sus. Ara suziyyeen sodaatin kaameraa. Normaal no. Waan dubbannus asumaan sitti himaa si hubachiisu qaba. Hordoftootuma fuula keenya hordoftootuma fuuldura dhaabbanneeti haasoyne waan jechuu dhuftee dhimma dhufteef waan qabattee dhuftees kaameeraa fuulduraan jirettee hin dhiistu sitti himeetiin jira. Dhimma dhufteef garuu fardi fardeessiteeti osoo teetiif keessuma maali qilleensi jijjiirame. Qilleensi natti oowwu jira. Haalaan natti oowwu jira. Dammoo sitti tolee jira. Ni heerumte isa? Anis kanaa jettee nan jeen. Dhugaa rabbi eega finfinne si taatee jirti bakka as taqabbatee jirti. jirti akkan ilaal. Keessumaa gisee jiru nagaa akkamii akkamiin nu keessummeessita? Ara rakkoo Nuti gaa bal'aan akkanatti isinii qaba. uummata keenya waggaa dhufne keessummaa teenya akkatti hammanneeti simannaa. Isinis gaa gizeen itti karaa finfinnee jechuudha ol baane. Rakkoon qabu dugda bal'aan isinii qabu. Suuziin dugda bal'aan isinii qabeetti asumaan okaa tura. Hordoftoota keenya nagee gaafadhu warra yuutuubiiti gaa. Warra naaf nichoo xiyyaachirra waliin quba qabdu san. Sani khabaraatii miti haaraa miti. Nagee gaafadhu. Hayyee akkam nagaa keessanii fayyaa keessanii akkuma na agartan kanaan Suuzaan Dirreen ja'ama. Saahibtiitti Hannaati akkasumatti saahiba Farreeti nagaan isiniin ja'a. Suuzaan Finfinnee jedhamta ammaan tana. Dirree jijjiirratee jirta. Dirree gamma dirreen jiraami. Suuzaan Finfinneeti moo Suuzaan Finfinnee taatee jirti. Suuzaan Dirree Suuzaan Dirreeti miti. Lakki lakki andi warruma dirreeti. Hin qayyaranne biyya. Biyya qayyaradhe garuu gaa maqaan kiyya hin jijjiiramu. Okay. Suzaan Dirree inkaan dirree siin dhiisnee Finfinnee galtus garuu dammoo jaarsa qashitichi harkatti moo jaarsa akkama harkatti akkasitti tolee jira uumamu hundaaf waan harkatteef hin beekan. Lakki lakki magaalaan hin cufin gaa akkana jettee. Magaalaa hin cufini. Amma akkam silaa lafa jirta moo lafa irra jirta? Lakki lakki san mister. Icciitiidha. Awwa warri wanti jettan Suzaan. Annaa farree fardiifin si barbaadee ture. Okay, ayyee. Ani Wahiin dhagahee ture beektaa? an jamattiin jira ati fardiif na barbaadu Ati jirta. qalbii gootaan fardiifin si barbaade. Okay, fardiin tamaadha. Inni fardii si barbaadeef wahiin dhagahee. Ati fi hannaa jidduu maaltu uumame? Ara Suziyyee maaltu uumame? Hay maammee wajji wallola maammee faa wajji wallola naan jette sanii ati isiin haa asii jecha isaanii wajji wallolte ati isii dubaa dheeyxee maaliif isaan wajji walitti araaramtu akkamitti? Quba qabdaati si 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 dabalte. Naa na himteetiin sababa sanitti hime kanii naannoo achirraa ka'ee as dhufe. Way Yesuus anichi biraa dhufte ma? Eegaa isiin na dawwalteetiin finfinnee irraa isiin na dawwallaan hin dhufe bara likkii irra hin jirtu farreen akkana gizeen dawwaluu fi minaamin naan jette bakka waan hedduu takka na himte. Lakkaan turre isaan turteef hin taare kaluma dhufte. Ala kalumaan dhufee bar kalee dhufeetumaan silkii waan fardii kana maaliif isin wallolu akkamitti tahaasanii fi nachirraa ka'ee finfinnee irraa dhufee bar. Ara Suziyyee uff. Annaa akkamitti akkas goota? Ara Suziyyee wallahi ani badiif jeen goone ani laal nama saahiba mucaan nama kabajaati kana dhufe sani. Laal ani fiifuu na shawwadan ni beektaa? Narra dawwalan. Farree fardiif si barbaadna kottu naan jaan. Ani saahiba kiyya saahiboota kiyya qabadheetiin itti dhaqee hoggaan dhaqu kun nama guddaa jira nama guddaa harrii qabu jira. Nama gaa nama guddaan kabajamu qaba. Ijji nama guddaatti sirrii miti. Yoon dura dhaabbadhee waan takka dide Dhugaa. Suziyyee gati nyaa sunu si ni dide si dadhabdee jirta. Ni ta'a. Annaa marsite ni beektaa? Annichoo baay'een jaaladha. Wayinee annichoo si ergee annichoo si ergee. Latti amma bilook bilook na gootee bara. Barsanii siin jihee dubbiin jajjabduu taanaan anuu finfinne irraa ka'ee dhufeen siin jee barbaree. Bakka annichoon abdiin irraa muratti jeetiin yaadu jira. Ammaan dubbadee kamaa kun ete bilbila wal caqacaqnee wal caqacaqnee ati maal abbaa keetii barbaaddeeti ani siif jecha waa meeqa ta'ee xiqqishoollee naa mareechuun qabdu naan jette. Ani fiifuu quban qabu waan kana itti fayyuu kiyyaafu ifiifuu quban qabu waa takka quban qabu. Dhugaa isiiti maali ni beektaa bikka kanatti farree si'echa nama jaalattu akkaan nama akkaan jaalattu jecha si'echa nama wajji wal loltee ati gizee isii duubaan dhayxee nama sanii wajji wal fayyite akkam himee dubbiin maal fakkaatti akka keetittu. Suziye wallahi ani anichoon bakka ganaa harkaatiin barbaadu ati bakka nama na duuba maal to'attee ta'e waa hedduu haasofte bilook cufa na goote ofiifuu bakka ani waan keessa jiru wallaalee ofiifuu rakkoo bakka ani atummaan namni fardi suuziin takkaan ada walleessaan ada walta sa'aatii kan namti jetti ciisutti hin jira ciisa keessa siif jeeqee dhufe. Atu lakka waa'ee keenyaatiif jecha dhufte bakka. Inni ammaan tana rakkoo hin qabu. Anaatu waan kana furmaata itti fidaa garuu ati waan akkasii godhuu hin qabdu turte maammee sanis arguun barbaada. Nu hundinuu bakka takkatti walitti qabamne akkasitti isii isin hundaa'u walitti isin fayyisee akkasitti hin deemuu barbaada malee and ammoo takkiinis isin wajji asumatti firraa yoo na teessistanis isin biraan ta'a jechuudha. Ara Suzii bikka guddaa si biraa bikka guddaa siif qabna. Wallahi bikka guddaa siif qabna. Innaa hedduu galatoomii garuu gatiin nyaasuun waan jiru guututti sirriitti siif hima. Gatiin nyaasuun. Hayyee ni ta'a. Hayyee sirrii nyaasuun bikka taanii gamana jira. Innaa ni beektaa an jireenya kiyya keessatti wallahi keessatti wanni jechuun waa meeqa naaf jecha taatee jirti ni beektaa. Anaaf jecha rakkattee dhiiga gaafa maamii faana wajjin lolan namni dhiiga namaa kan jira amma keessatti. Hin jiru hin jiru. Dhiiga cufa naa kaniti. Hanni jechuun ija tiyyaa waa hunda kiyyaa naaf ni beektaa. Sanii fi naannoo achirraa lafee isinii dhufe jaalala keessan kana waan hin beekuufin achirraa ka'ee dhufe. Yaa naaf gala garuutu hannichoo ani bakka waan kana itti fayyuu fi kana itti yaadee hin goone. Dhimmi kun garuu dhimma maaliiti ni beektaa? Dhimmi dhimma lubbuutti ni beektaa? Dhimma lubbuutti. Amma gaa aabboon kun nama guddaadha. Yoon isa yala deeffadhee laal natti ulfaate yoon yala deeffadhee ijji nama guddaa gaarii miti ni beektaa? Nama guddaa dura dhaabbadhee waan kana ammas seerri hundi wanti yaamanii ni beektaa? Waan itti haakamamee akkaataa waan waa hunda ni kafalaa ni baadhadaa jimaameen ni fudhate jechuudha. Garuu seerrinis waan biraa naan godhu beektaa? Wooma kana naa kafala yookaan waan baase kana cufa naa kafaleeti seerrinis kanuma naa godha malee yoo hidhes kana godheeti gadhiise jechuudha seerrinis. Amma manguddicha kana didee nama guddaa kana gaa Oromoon aadaa qabaa safuu qabaa maal jaanii ta'anii waa hedduu itti haasa'an. Akkas. Aadaan keenya ka duriis akkanuma namni wal lole walitti araarama akkasumaanis hun hundinuu walitti araaramne nu hundinuu waliif fayyina jechuudha. Akkas naan jaaniitiin bakka ani gaafa qaayila deeffachuun isin dhibdee akkuma isin na gootan hin taan jennu eega waa hunda naa fudhate maameen. Dammoo bakka agamii maaliin godhe dubaan dargaggama na dhufte anichuu mareechuu dhabuun kiyya eeganuma mucaan viidiyoo gadhiise mucaan maamee wara viidiyoo waraabu jira nu duratti qophaa'e viidiyoo gadhiifate jechuudha. Viidiyoo sana agartee narra dawwaltee tanuma sirraaf takka anichuu akkas naa loltu agareen beekuun. Naa loltee bakka waa hedduu takka itti beektaa waan kana waan sana jechuu sitti illee hin fadhu. Ni siif gala jeetii yaada. Jechuun namni aare waa meeqa waa hunda haasawee rakkoon qabu sana. Bakka ani annichoon abdii kamna abdii kamna irraa abdii kamni ni beektaa? Jaalala irraa tasfaa murachuu ana wajjin ati nama wajji deemu ta'uu miti. Bakka waa hedduu haasofti ana kana booda naaf feeti jaalala wajjin deemnu bakka kana booda si dhiisin aan jettee waa hedduu miira keessa galtee bakka waa hedduu haasawaa turte. Amma bakka farree humaa yaadin anaatu akkatti akkamitti kana goota farree Mela. hayga anaa jiraan siin jee hay hayga farree. Ilmoo Anaatu jira walitti si arabsa humaa yaadin wahii yaadee jira yaada sanarratti egaa akkatti goonu wal mari'anneeti marii goone akkasitti wanna jannamaame bakka dhiisi egaa akkanan tahinii bakka anaas si jira osoo naan obboleettiin teessu jiruuti akkana jetta. Suusi barra bakka. Rakkoon qabu furmaata furmaataan fidaan siin jee rakkoon qabu. Naan farreen irratti abdii gorodhuu gaa. Farree. Wayii. Bakka anarra dhiifadhu siin jee ammaan tana akkaan itti walitti sin araarsu anaa beeka. Wal mari'annati waan godhuu qabnu goona. Hayyee. Okay, dhiifama hordoftoota keenya miira keessaan galee bakka waan isin naan jette tokko miira keessa galu na godhe isinitti illee himuun fadhu wanti isin naan jette hordoftoota keenya. Hannichi waa hedduu waan malee naan jette ni beekta. Garuu waan fedhii yoo naan jette jechi si natti mul'atu gocha siititu jecha si naaf caala gocha isin tola isin naaf ooltetu jecha isin naaf jette san naaf caala susiyyeen. Akkas. Baay'een jaaladha hannichoo. Dhugaadha jaalalti falagoytaati. Namni wal jaalatu gaa waa meeqa waliin jaha waa meeqa walii obsee jiraata. Saniifuu jaalalti waan guddoo waan taateef walitti isin fayyisa jechuudha akkas. Annichoon waan jette itti shooneeti maas ni beeka waan jette itti shooneeti amma jechoota itti sin cufa sheenooyteeti siyaamteeti ani abdiin irraa murateef hin ta'a annichoon ammallee abdiin irraa muranne garuu Ammoo hedduu abdiin naa muranne galatoomi. lakki abdiin muranne isinis wanni Garuu isin yaamte. tasfaa akkamii si argite akka nama abdii irraa murate si argite ni beeka. Lakki lakki abdiin muranne ammaan tana akka nuti walitti isin araarsu anumaa beeka kottu. Suusii natti himta. Wayi dhugaa kiyya hummaa isin akkuma duraan si jaallattu san daran si Bakka kaameera jaallattu. kaameeraa fira cufuun natti himta. Lakki boodumaan si himan. Kaameeraa achi kaameeraa na cufuun yoo kaameeraaf jette haa cufuun. Anoo jechuun hayya isiin ammallee akkuma duraanitti san daran si jaalatti san caala si jaalatti jaalalti isii akkuma duraanii waan takka hin hir'anne ni idaate malee ni hin hir'anne jaalaltii teessan. Garuu akka iddoo ayyi naan jettu sanitti bakka bilbila naan jettu sanitti abdii jaalalaa bakka kana booda isiirraa muradheetiin jira. Lakki lakki no san bar namni aare waa meeqa dubbatanii beektaame nama jaalattuu dubbatta malee nama hin jaalanne hin dubbattu farre sanumaafu nama jaalatanitti itti aaran sitti aarte bakka ammaan tana aara kana immoo isii araarfsina jechuun hafeeti wayii gooneetuma araarfanna jechuudha. Na amma naaf araarsa. Siifin araarsa. Yesuus jeetii. Ayyee rakkoon qabu. Iddoo galatoomi. Ayyee rakkoon qabu. Biyyoo naaf hennichoo walitti araarsitee akka walitti fide taate wallahi galanni kee maal akkaan jee ibsu hin beeku. Rakkoon qabu. Maal asiif godhu Lakki mee maal isiif ta'a? lakki lakki. Lafa sana isii ta'u qonna irra jira. Lakki lakki. Wallahi Isinummaan araaramna nannaaf waan guddaadha. Bakka rakkoon qabu. Hordoftoota kiyyaa ani miira san keessa dhugaa rabbii waan inni inni naa bakka garuu wanti inni waan hin eeyne bakka annichoo abdii irraa mureetiin ture ani bakka akkamiin godhee akkamittiin fayyisaa jeetiin mataan na dhukkubee yaadaa ture Suuziin sus way Suuzii Suuziin seenaa hojjettee jirti dhugaa rabbii bakka ani dhugaa dubbachuudhaaf hannichoon amma akka isin naan jette san yoon isinitti hime Dhugaa rabbii bakka isinuu ni gaddatan bakka jechoota hedduu naan jette bakka jechoota garuu jecho waan feete naan jette anicho tiyya viidiyoo kiyya ni agartaa anicho ta'u baay'ee si jaaladha keessa onnee keetii bikka guddaa naaf qabda. Anicho farreen hedduu takka si jaalata atilleen hanqam takka akka jaalatu niin beeka jaalala keessan kana gaa viidiyoo biraatiin walitti dhufneeti gaa waan goonu isin garsiisna walitti deebisna farree fi annichoonis walitti deebi'an jechuudha. Wallahi hordoftoota kiyyaa ani annichoon dhiiga siin na keessa jira bara. Dhiiga siin na keessa jira bara. Raabsitu barra ta dhiiga raabsitu onnee bara. Dhiigni asiin nan naqameeti na keessa jira dhiigni annichoo. Annichoo baay'ee si jaaladha. Baay'een si kabajaa. Wallaahi jechoonni ati naaf je- na- eh, arrabaaf naa- naaf jette san anaaf faaruudha. Okay? Anaaf faaruu ta'eeti keessa kootitti dhagayama. Takka hamtu naan jette jeenichoo kiyya. Aaruun keetis haqa keeti baga loltee siin mari'achuu dhabuu kiyya ammoo dogoggora kiyya. Anis yaadeetii miti dingata dingata ka. Akka tasaatti. Akka tasaatti waan ta'e jechuudha. Uumame. Akka tasaatti uumame. Kanaafuu hordoftoota keenya Suuzii waan wal mari'annu jira gaa'ee kaameraa duratti waan wal mari'annu jira. Viidiyoo haaraa irratti. Viidiyoo biraa irratti walitti deebina as gatteenya Suuzii waliin mari'anna. Viidiyoo immoo kaameraa waan asirratti dubbachuun feene jiraan sa'a. Saniifuu kaameraa ni cufanna. Isin jaalina isin kabajna. Garuu dammoo warri chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe like share godhuudhaan hannichoodhaaf share godhaadha. Hundi keessanuu baay'ee isin jaalina baay'ee isin kabajna. Naaf Suuziin amma gateenyatti wal mari'anna jechuudha. Kanaafuu nagaan nuuf turaadha. Achi gatteenya wal mari'anna. Bye bye.